qabxii takka dabaluun barbaada. Mootummaan kun dongora dabalaa kan deemne ergaa dabarsuun barbaada. Ibsa dhiyootti baasan keessatti dongora guddaa tokko dhageen jira. Humna mootummaan naannoo Amaaraatii fi mootummaan naannoo Oromiyaa wal taaneet rakkoo Oromiyaa keessa furra jedha. This is extremely dangerous. Humni mootummaa naannoo Amaaraa karaa kamiinuu Oromiyaa keessa seenuu hin qabu. Kuni ummatoota lamaan kana jidduutti ibidda hin dhaamne qaabsisuudha. By no means should the Amara regional forces be allowed into Oromia. By no means. Warri kana godhu of eeggannoo guddaa godhuu dhaban. Walin sobnu, walin dhoysinu. Ummatoota lamaan jidduutti sababa mootummoota dhufaa dabraatiin gadoon jirti.